Yaa dhal azamati rabbi yaa qaadira, shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira, ati nurraa kaasi zalima fajira. Meenarraa dhagahi yaa abbola akhiraa, ittiin siif deebi'a jecha koo gaaf dura. Kan sahaabaan dhuman sababaa kaafiraa, garii madeeffame qaamni citee irraa. Gariin biyyaa bahee kaafiri dararraan, seenaan jaraan dhumu qissaan isaa adeera. Galmeen jara sana kitaabarra jira, asaabiqiin alawwaliina mee qoradhaa bara. Seenaa isaanii baruun haalaan nu gargaara, mee keessa gad laala yaa ahlal absaaraa. Mee qoradhaa bara dhiira gaafa dura, ati nurraa kaasi zaalima fajira. Gaafa san hin qaban jarri meeshaa lolaa, kanaaf kaafirtoonni itti buusan balaa. Muslimnis waan jiru baadiyyaaf magaalaa, warra zulmii malee kaafira jajallaa. Kana beekaaf jarri muslimattuu taalaa, kaafirtoonni hundi kan dhihoof halaalaa. Warri aangoo qabus kan tahe jajallaa, diin islaam balleessuudha qalbiidhaan kajeelaa. Kajeelu kajeela malee tumsi diin rabbirraa, ati nurraa kaasi zalima fajiraa. Gurra kee as qabii yaa kana dhageessu, baay'inni muslimaa gaafa sarran geessu. Gaafa kaafirtoonni muslima rakkisu, jamaa muslimaa olii gad facaasu. Keenya har'a uummanni kan kaafira dheessu, kan dachiirra guute akka haraa akka garbaciisu. Jireenya addunyaati waan isa yaachisu, mee isaa haa dhufu namni diin bal'isu. Kan diinii irratti ilmaa fi guddisu, qalbii isaaniidha imaanaan jabeessu. Diinii islaamummaa eenyutu nasara, ati nurraa qabi zaalima fajira. Eessa jira namni kan diinii qabatu, miseensa diin tahe kan gadi jabaatu. Macnaa aqiidaadha kan gadi hubatu, karaa sahabaa nabii kan hordofatu. Jiruu isaa hundaa kan jaratti hidhatu, bal'oof rakkoo keessatti kan diiniif laalatu. Cinqii sahaabota kan qalbii yaadatu, akka isaanii tahu kan karoorfatu. Maalummaa diin baruuf kan tattaafatu, diinii haqaa tahuun kan isaaf galtu. Hawaasni muslimaa yoom haqiiqaa bara, ati nurraa kaasi zaalima fajira. Diiniin keenya kan har'a nu geesse, barsiisaa naamusa qabutu barsiise. Ofitti hojjete sahaabaa agarsiise, qawlii fi fiilidha muslimaaf bayaanse. Xiqqaaf guddaa hunda shari'aan leenjise, gosaa fi gosummaa keessaa dhabamsiise. Gabraa fi bilisaa walitti obboloomse, kaayoo amantiitiin walitti tokkoomse. Hikmaadhaan toohida haaliqaa barsiise, sababa isaadha burqaan diinu geesse. Hikmaadhaan facaase filbarri wal baara, ati nurraa kaasi zaalima fajira. Barsiisaan amantii kan diinii nuun gahe, kan diinii ifa baasuuf akkan taane tahe, aqiidaa ifa baasuuf tumamee madaaye, ilkeen isaa cabee diinii galmaan gahe. Turuu tura malee haqqi yoom gattaa'e, kunoo har'a mul'ate nam hundi haasa'e. Biyyoota addunyaa keessa dhangala'e, miseensi islaamummaa biyyarra wal gahe. Har'a uummanni islaamaa quraanaaf dharra'e, arabaaf ajamni quraanaaf dharra'e. Biyyoota addunyaa keessa dhangala'e, miseensi islaamummaa biyyarra faca'e. Har'a uummanni islaamaa quraanaaf dharra'e, arabaaf ajamaa quraanni wal gahe. Namuu diiniif ka'e dubartiif dhiirarra, ati nurraa kaase zaalima fajira. Mee dhagahi daawaa rasuulaan siif hima, yaa minsaa walaa kaayoo islaamummaa. Boorri daawaasaa waa'ee obbolummaa, walitti ijaaraa jiru ilma namaa. Adii wajjin seenaa kaafiraaf muslimaa, akhlaaqa gaariidhaan diinitti as yaama. Muslima keessatti godha obbolummaa, diiniidhaan tokkoomsa dhala ilma namaa. Akhlaaqa gaariidhaan hawaasa ijaara, ati nurraa kaasi zaalima fajira. Eega jaarii booda rasuulli hawaasa, hadiisaaf quraana jara yaadachiisa. Muslimtoota hundaa walitti obboloomsa, akka jarri tahan diiniidhaaf miseensa. Tokkummaa amantii jara agarsiisa, akka addaan hin baane jara hubachiisa. Jidduu xiqqaaf guddaa hunda wal taasisa, diinummaa balleessee diin Rabbii qubsiisa. Warra gosa adda addaa walitti obboloomsa, wallabbiif wal jibbaa jidduudhaa balleessa. Hunda wal taasisa mu'mintoota mara, ati nurraa kaasi zaalima faajira. Yaa dhal azamati Rabbi yaa qaadira, shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira, ati nurraa kaasi zaalima faajira. Wanni nabii yaaduuf ummata wal taasisu, diinii Islaamummaa addunyaa dhaalchisuuf, ummata ijaaree miseensa taasisuuf, kana karoorri isaa wanni isa yaachisu. Misoomni biyyatti akkuma saffisu, akhlaaqa gaariidhaan akka diin mul'isu. Kanaaf nabiyyiin ummata walitti araarsu, akka daawaan diinii qalbii ummataa geessu. Eenyunuu hin booreysu taa'us goodaa gaara, ati nurraa kaasi zaalimaaf fajira. Gaaf tokko namtichi Yahudaarraa ta'e kan jibbaa Muslimaa biratti wal gahe, Shaas ilma Qais jedhama, taarikhatu haasa'e. Tokkummaa sahaabaa wagguma dhagahe, jidduun Awsii Khazraj wagga nagaa ta'e, tokkummaan isaanii wagguma faca'e. Garaansaa gubate akkan taane ta'e, kan Rasuulli aadii jidduu jaraa kaa'e, akka waliin tuqneef nabii wal ijaara, ati nurraa kaasi zaalimaaf fajira. Namtichi dhagahe adeemsa Rasuula, akka inni wal taasise beekaa fi wallaala. Yahudaaf Muslima, jiraataa magaalaa, namoota baadiyyaas jallaa fi qajeelaa. Namtichi sun jibbe adeemsa Rasuula, kaayoo kana diiguuf qalbiidhaan kajeela. Eessaa olee bulaa ganamaaf galgala, deebisuudha yaada amantii baaxilaa. Yaadu yaada malee akkamiin obbola, jalla jalaaluhu gargaarsi Rasuulaa. Adeemsi baaxilaa yoom duniyaarra tura, ati nurraa kaasii zaalima fajira. Yaa dhal azamati Rabbi yaa qaadira, shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira, ati nurraa kaasii zaalima fajira. Tokkummaa ummataa diiguuf shaasiin qaba, diigee balleessuudhaaf adeemsa Islaamummaa. Jarri yoomnuuf laafa durirraa hanga ammaa, hunduu diinjisuudhaaf karooraan adeema. Garuu diiniin keenya tiisaansaa Rabbuma, akkuma gaaf duraa har'as akkasuma. Namuu diinii kanaaf hinuma cinqama, kan jaarus kan diigus duniyaarraa adeema. Walgahiinsi namaa gaaf guyyaa qiyaamaa, waan hojjete irraa gaafas gaafatama. Namoonni fidama Haaliqa fuuldura, ati nurraa kaasii zaalima fajira. Shaas ilma Qaysi kun garaasaa gubate, kan namni wal tahee wajjin mari'ate. Tokkummaan ummataa garaa isa nyaate, balloof rakkoon jaraa wagga wajjin taate. Jidduu isaaniitti kan nagaan buute, lola gaafa duraa kan jarri dagate. Wallaba isaanii kan duraan argamte, nabiin ergamuudhaan kan furmaata harkate. Kan bara meeqa fagaate uummanni walirraa, ati nurraa kaasii zaalima fajira. San booda Shaas dubbii of keessaa baafate, wanni isa keessaa dirreetti mul'ate. Yaada garaa keessaa baafatee dubbate, jedhe: ilmaan Qaylaa maalumatu mudate? Sammuun isaaniidha har'a akkam taate? Akkamiin jarri kun waan dur irraanfate? Har'a waliin deeme yaada wal mari'ate, kan abboonni isaanii diina waliin taate. Kun waa jaraa miti Muhammad yoo taate malee, yoom jarri kun diina araarfate? Isatu karoora kana nutti as laate, kanaaf biyyi keenya akkan taane taate. Way dubbiin fagaate, mee maaltu araara? Ati nurraa kaasii zaalima fajira. Shaasil Qaysidha qalbiidhaan cinqama, garaa isa gubnaan tokkummaan Islaama. Mee akkam nuuf wayyaa dubbiin kun maaluma Muhammad jijjiiree jiru ilma namaa. Kan dur xilaataatu wajjiniin adeema namuu irraanfate akkaataa diinummaa. Yaa ummata Arabaa mee dubbii faamaa jara nagaa goona mee isaaf adeema. Kanumaaf cinqama namtichi kaafira ati nurraa kaasii zaalimaaf faajira. Yaa dhal azamati rabbi yaa qaadira shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira ati nurraa kaasii zaalimaaf faajira. Jara nagaaf godhe nu dhahuuf boodarraa nutti duuluuf jecha miseensa ijaara. Nama baay'ifate nutti as deemaa jira nuti kophaa hafnaan eenyutu nu gargaara. Har'a mala goone deebifna ofirraa tokkummaa isaanii jibbaadhaan jijjiirra. Isaan faffacaafne deebifna walirraa ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Shaas ilma Qaysi kun gurbaa tokko yaama kan shiirii barreessuuf dubbisuun beekama. Sahabaatti dhaqi jedhee gurbaatti hima bakka isaan wal gahan mujtami'a Islaamaa. Bakka wal gahaatti gosti hundi argama gosti Awsiif Khazrajee walitti qabama. Yeroo ijaan garte wal gaha ilma namaa shiirii kan kee godhi waa'ee jaahilummaa. Wallaba duraanii akkaataa diinummaa wal eeggachuu jara galgalaaf ganama. Arraba jaraatis kan tahe beekama kan jara ol kaasu lolaaf waggasuma. Jedhe gurbaatti himaa kaasuuf lola dura ati nurraa kaasi zaalimtoota maraa. Gurbaan barreeffate walaloo arrabaa akka isaan wal miidhan hundumaa kataba. Diinummaa isaanii kan gaafa jalqabaa fuudhee keessa deeme ummata sahaabaa. Jara dhageessise walaloo kijibaa sagalee ol fuudhee jaratti lallabaa. Warra ilmaan dhume yaadachiisa abbaa namni hundi dhagahee qalbii isaan cabaa. Jechi gurbaa kana qalbii jaraa gubaa nama waliin dhahaa xiqqaadhaa fi jabaa. Nama wal lolchiisuuf hunda walitti raa ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Jara wal lolchiise deeme gurbaan keessa ofii lola kaasee jara jalaa dheessa. Dirree lolaa irraa lubbuu fi fageessa eega lola kaase maal godha isaan keessa. Jarris eega aaree eenyutu walliisa namuu waan barbaade jedhe wal arrabsa. Wallaba duraanii jarri waliif ibsa aarriitti kanaan eenyumatu obsa. Jara dallansiisa aarri gaafa dura ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Yaa dhal azamati rabbi yaa qaadira shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Eega arrabaati eenyutu walliisa jarri wal dhahuudhaaf kaasanii horiisa. Garii yaadatanii aadii jara keessa sahaabota himee jara yaadachiisa. Akka lola hin kaafne lolarraa fageessa wallaba argame irraa jaratiisa. Gariin aaree kaanaan eenyutu deebisa aara jarri qabu eenyutu qabbaneessa. Eenyutu waliif obsa hundumatu aara ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Jidduu isaaniitti wallabni argame adiin jara jidduu wagga san diigame. Tokkummaan hawaasaa ammas jijjiirame jidduu isaaniitti rakkinni argame. Sayfii sayfii jedha namuu ka'ee deeme jara san keessatti dubbiin dhagahame. Adii hin barbaannu jechuutu himame namuu san dhageenyaan ka'ee walit deeme. Jidduu isaaniitti girgiriin argame jara waliin dhahee gurbaan keessa deeme. Yaadni isaa guutame namticha kaafira ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Jaraa wali jiru dhufe rasuulini yaa jamaa muslimaa maal haalli keessanii. Rabbumaan sodaadha haaliqa keessanii aadaa jaahilummaa eessumaa fiddanii. Duraan nagaa qabdu har'a maal taatanii wallaba duraanii eessa deebiftanii. Kulkaa gaafa duraa walitti gaaftanii wal arrabsitanii wal dallansiiftanii. Eega isin baase Rabbichi keessanii, dukkana wallaalaa kan keessa turtanii, ifa Islaamummaa eega argitanii, har'a maaliif jecha irra deebitanii? Maaluma taatanii yaa lalabsaara? Ati nurraa kaasi zalimaan faajira. Yaa dhal azamati Rabbi yaa qaadira, shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira, ati nurraa kaasi zalimaan faajira. San booda sahaabaan dubbii gad laalanii, buttee shayxaanaa tahuu jarri hubatanii, qalbiin isaanii cabdee, hundi rifatanii, obsuu dadhabanii, gariinis boohanii. Eega hubatanii wal araarfatanii, obbolummaa Islaamaa kan kufte kaasanii, mujtami'a Islaamaa kan jige dhaabanii, hunduu tokkummaadhaan wal jajjabeessanii, gosti Awsii Khazraji walitti fayyanii, jibbaa argamte sana hunda balleeysanii, hundi wal ta'anii tokkummaa jaaranii, qalbii Yahudaatis ni rifachiisanii, jarri dammaqanii baran kaydii jira, ati nurraa kaasi zaalima faajira. Ummanni faajira yoom takkaanuuf laafa? Nagaa fakkaatanii keessi jara afafaa. Wanni jarri yaadu wama sharrii qofa, kaydii yaaduuf jecha jarri yoom waarafaa? Osoo akka jaraati nasriin diin yoom dhufa? Nutti osoo gahin karaa irratti hafaa. Inshaallah nufa nasriin diin boodarra, ati nurraa kaasi zaalima faajira. Yaa Muslima haqaa, yaa obboleeyyan diini, amantiin diin Islaam qabeenya keessanii. Jabeessaa qabadha amantii keessanii, jiruun ilmaan nama amantii wajjinii. Yoo amantii hin qabne bilaasha jiruuni, diinii gad lakkifnaan khasaaruun yaqiinii. Diinaaf diinii keenya haa beeknu addaanii, deemsa hiccitiidha haa deemnu waliini. Rabbiin nu gargaara kan tahe naasira, ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Yaa dhal azamati Rabbi yaa qaadira, shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira, ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira. Yaa dhal azamati Rabbi yaa qaadira, shuumuuf shaaruun hundi harka kan kee jira, ati nurraa kaasi zaalimaaf faajira.